viidiyoo gartee keessaa waraabee isiidhaaf argu akka dhuunfatti malee ani gartee kana gartee sooshaal miidiyaa gubbaatti ol darbuun cubbuudha jechuun ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota asubira hundi keessan bakka jirtanitti nageenya rabbii isin biragalatu. Arranta nama waan baay'ee na jaabe keessa namni tokko akka gartee nama siif yaadu fakkaate tanfii keessa uffataa jechuudha. Sumayyaan kaleessa viidiyoo waa'ee gartee beeksisa mana ta'e wajjin wal qabate gadhiisi turte jechuudha. Warri manaa sanii akka gartee nama sumayyaadhaaf yaadee fakkaatanii akka nama gartee sadii fi isii walitti ararsuudhaaf deemuun fakkaatanii tanfii keessa uffatanii jechuudha. Garuu isaan immoo beeksisa gartee waa'ee mana isaanii sanii keessa uffatanii jechuudha. Waa'ee gartee sadootii fi waa'ee gartee sadoo fi sumayyaa walitti ararsuudhaaf dhimma hin qaban. Isaan bakka kalas sumayyaan beeksisanii gootii fi namni gartee dhufee mana isaanii gartee irraa bitu irraa bita maal kalas irraan kaayyan jechuudha. Dhugatti baay'ee naare. Viidiyoo kalee sumayyaan gadhiisan arkee ni naare jechuudha. Warri sanii silaa osoo gartee dhugumaan gartee kan sumayyaadhaaf yaadan ta'e sadoodhaaf yaadan ta'e sumayyaa yaamaniiti qabanii sadoochi yaamanii jechuudha. Mee rakkina keessan gartee face to face gartee akka gartee isaan wajjin haasa'uun walitti illee hin araaramin akka gartee wal harkanii wajjin haasa'anii godhuu danda'an ture jechuudha. Garuu dhumarratti sumayyaan sadoon gartee silaa osoo dhufee gartee na jennaaniin asiniin gartee darbaateen sumayyaan gartee waanuma gartee kanatti isii sayida hoggaa gartee dhageesse bakka sadoon gartee dhufu jira yoo jaaniini waanuma gartee isii akkanatti isii baareessu waanuma gartee kanatti isii ari'u kana ana duun ajaa'ibe. Maaluma gartee wannummaan sumayyaa seenee dhiiroo maaluma qiyaamaan buute. Maaliif akkanatti taphate banna sumayyaan? Sumayyaa bannaatish minni oonish minni isheenu min oonish no minni isheenu min oonish no. Ajaa'iba bar baay'ee ajaa'iban. Daa'imni gartee kan gartee ni qabdaa jettoon sanii ni qabdaa jaan sanii seeloon gartee akka maraammaruu murteessee jira. Bakka amman tana biyya gartee Yaman bakka deemuudhaaf murteessee jira. Na fakkaata garuu. Deemuudhaaf deema. Ayyuun ammoo akka gartee seeloon gartee hin deemne tooftaa garaagaraa dhaabaa jirti jechuudha. Oggota akka gartee ifin ajjeesatti, oggota gartee maaliin ta'etti fiilima garaagaraa oofaa jirti jechuudha ayyuunis. Jalqaballee gartee halas deemnitiin akka deemu ayyuulleen jechuudha akka gartee seeloon gartee halas deemu hayyamtee turte jechuudha. Tole rakkoon qabu ilmaanuma kan kee gartee yoo arguudhaaf kan ta'u ta'e rakkoon qabatteen halas seeyyamateen garuu karaa biraatiin gartee akka gartee inni hin deemneef ifin ajjeesaa maaloon if godhaa abalaniin gartee nama diraa maaliin tahaa fiilima garaagaraa oofte jechuudha. Anuu kunuu garaa hin qabaa garaa maal qabdi garaa hin qabdi warra. Yoo duutee birrii kan kee maalidhaa biyyoon rakkina guddaa qabdi sanis. Mee sayidoo kana ifi jidduudhatti ajjeesuuf deemte moo akka inni maraatee kiwuu jee fiiguu godhuuf deemte maaliin jaabaran. Ajaa'iba bara. Abbaa manaa fi dhagartee akka ittiin taphatu jechuudha. Sumayyaas ta'e ayyuullee ta'e jechuudha. Ayyuun waama gartee maallaqaati halas. Waa maallaqaati. Haasoon ishiidha. Ka ganama ka galgala waa maallaqaati. Sumayyaan ammoo shaaxira nigistiidha halas. Seedoodhatti illee gartee akkanatti taphataa jirti. Nullee akkanumatti nutti taphataa jirti jechuudha. Akkanatti nu karkaraa jirti jechuudha. Ani koolleejjuma ishiin itti bartee irraa baate na dhibee bara sumayyaa. Inni sumayyaa nigistaachin የትኛ ኮሌጅ ተምራ እንደወጣች ነው ገረመኝ። ይሄን ሁሉ በቃ የእሷ ነገር ፖለቲካ ሆነብን እኮ የሀገር ፖለቲካ ሆነብን እኮ የሱመያ ነገር በቃ እንግዲህ እኛን እያሽከረከረች ነው። አጃይብ ነው እኮ እሷ ነገር አጃይባቸው ድግመት አጃይብ አዩነሞ akkuma beektan kana jechuudha. Amma gaawwanni biraa wanni goonu jiru seetoodhaan yoo gartee adeemuudhaaf murteessitee siif beekasi. Yoo gartee taa'uudhaaf murteessee siif beekasi. Garuu itti yaadiin jeen amma san. Wacii akkanatti facaasaa jirta.
ayyuulleen kun agartee fiilmaan gartee akkati gartee kan hin baaneef mala garaagaraa dhawaa jirti oofaa jirti saniifuu ani giraan gabbee wanisa giruma na gabbee bara amma gaa viidiyoo dheengadda ayyuu fi shabeon gartee waraabanii gadhiisan irratti bakka Yaman deemuun qabaarratti walii galanii jechuudha. Garuu Yaman deemee daa'ima sanii footoo daa'ima sanii gartee sooshaal miidiyaa irratti gadhiisuun cubbuudha jechuun ta'u. Cubbuudha. Daa'ima saniifis hin ta'u. Haadha gartee daa'ima saniitiif illee gartee eebbiidha. Abbaa daa'ima saniitiif illee eebbiidha jechuudha. An gartee kaayyatii. Sadoollee gartee kanuma gartee wajjin haasa'e. Maaliif daa'ima san gartee yoo gartee viidiyoo waraabee ol baase daa'imni kun gartee guddatee boru gartee viidiyoo kana arguun isaaf hin qabu. Tole daa'imni kun gartee kan sadoollee miti. Haya cubbuudha cubbuu miti. Haadha daa'ima kana deesseefoo cubbuu miti. Cubbuudha jechuudha. Wanni kuni osoo gartee sooshaal miidiyaa irratti gartee footoodhaan gartee ol hin baane daa'ima kana gartee maalummaa isaa maalii isaa gartee ilma gartee daa'ima gartee haadha isaa gartee osoo sooshaal miidiyaa irratti gartee osoo ol hin baasne achumatti marammaree waan ta'u gartee xumuree waan jiru hundi xumuree sumayyaadhaaf agarsiisu qubaa jechuudha. Yoo ta'ellee gartee akkuma jee viidiyoo gartee keessaa waraabee isiidhaaf ergu akka dhuunfatti. Malee ani gartee kana gartee sooshaal miidiyaa gubbaatti ol darbuun cubbuudha jechuun ta'u. Never hin ta'u. Kana gartee sedoo wajjin illee haasofnee jirra. Waan hin taane jechuudha. Ifin gartee nama gartee biraallee gartee nama gartee kamuu gartee anaa gartee nan garsiin hin jedhan. Ani garuu footoon gartee nageessee jirti rakkoon qabu. Nama biraa tokkollee gartee sumayyaan alatti nama tokkollee garsiin qabdu hin jedhan. Kalas. Maaliif wanna kun cubbuudha jechuudha. Kun kana rabbiin gartee sedoo haa gargaaru. Kan hunda wanni sedoo xaarsisu ilmaanuma isaa san gartee arkuudha jechuudha. Ji'a meeqa gartee kanatti ilmaan isaa dhabee kanatti fiigaa jira. Kana hunda gartee wanni inni xaaruuf ilmaanuma isaa san gartee arkuudhaaf jechuudha. Garuu yoo kana godheef sumayyaan ni garsiiftiidha ammallee gaaffinna kana jiru. Daa'ima san gartee akkasitti marammaree lakkii daa'imni kun gartee kan saatii miti. Doktorri yoo jeen feetii miti yoo kan jiruun ta'e sumayyaan ilmaan ni garsiifti hayyee. Hangaafin attee jiraachuu. Maaliif sumayyaan shaaxera. Yoo gartee ilmaan kee agarsiisee ammallee gartee narraa fudhataadha. Yaanni ishidha guddaan. Kanaaf ammallee gartee gaafin attee jira. Hundaafuu rabbiin gartee khayraa godhu. Isallee gartee kanneen deemaa kan jiru ta'e nagaan geessi rabbi hafidu. Garuu biyyi sanillee yaa'edha. Yaman gartee yaa'ee deemaa jira. Rabbi gartee nagaan geessi hafidu hin jedhamu biraan jiru. Ayyuun ammoo sabiyoon gartee deemnaan amma tana booda akkana na qabdi. Akkanatti na qabdi gaa. Rabbi naa baasu, rabbi naa tiisu. Ani mallee gartee sumayyaa gartee gama kiyyaan keessaan gartee nigistaachin keessaan dubbisaan jira. Garuu naan deebistu sagalee gartee ma dhageeffatti numa laalti naan deebisne hanga ammattani sumayyaa gartee waan hin gartee gorsuu qabu waan hin gartee jawuu ni qabu jechaan sama jiraachuu. Inni በውስጥ መስመር ሱመያ አሁንም እያወራሁት ነው። የኔ መልእክት የኔ ሀሳብ ለሷ እያጋራሁት ነው፣ ግን እሷ ለኔ እየመለሰች አይደለም። ለማንኛውም ችግር የለም። እኔ ለሱመያ አሁንም ለሷ ትልቅ ቦታ አለኝ፣ ክብር አለኝ። ሀለልማነቲ አመለና ሲደፍ ከበጃን ቀባ አዩን ሱመያ ገርቴ ሂዴቲን ፍንጫንሱ ቀባን አንገት ከላይሰቹ ተደበዱ እንጀን ዋና ከና ዱበቹልን ቀብዱ ያዱልን ቀብዱ እንጀን ሱመያን ገርቴ አራቱ ገርቴ እሲ ጎችሴ ኢሲንቱ ገርቴ እሲ አረብሴ ሰኔፉ ወን ደብረ ጅራ ከናቦደ ሱመያ ዳፈቴ ከበጃ ከኖ ቀብዳ ኢሲልን ገርቴ ከበጃ ሲፍ ከነቲ አደበዱቲ ታይ ዋይ ሱመያ ዳ ሂንካስን ነገር ረባናቲ ኢሲኑ ዳው ገርቴ ረቢን ገርቴ ወልቲ ቀቤ ገርቴ በከተከቲ ስናተይሱ ነገይ ሲናጎዱ አደበዱ ዋና ከና ሂንዱበትን ጀት ገርቴ ሱመያ ኢሲን አረብሱ ዳፈቴ ይዙበናን ይራዶ ከቹ ቀቤቹ እኔ ለሱመያ ትልቅ ክብር አለኝ፣ አከብራለሁ። ለሱመያም ላዩም መጥፎ አመላከት የለኝም። ለነሱ ሰላማቸው ነው የምፈልገው እንጂ ተለያይቶም
ራቅ ሆኖ እንዲሰደቡ አልፈልግም። ስለዚህ ኢንሻአላህ እናንተም ዱአ አድርጉ። ረቢን ገርቴ ማቲ ኸነ ግዱ ገርቴ ነጋ ሀቡሱ ዱአ ጎዳዳ ድሞት እኔ ዋይን ገርቴ ሳኔ ህዱና ኪሰጅራ ኢንሻአላህ ረቢን ኸይራ ጎዱ ነጋ ናፍቱራ ቪዲዮ ላይክ ሼር ጎዳ ነሞ ገርቴ ያሱ ብራ ኢሰላም መፋኻና ሰብስክራይብ ጎዳቲ ማይታራ ነሞ ዲዮ ከነ ጋፍካን ኦፈኒሲቶ biljeeto duyi na godhe ofannisuudhaaf tushaa maal qopheesse ollaan marti yaa'ee jedhee rabbitu naa ga'e bar rabbitu naa qaqqabe bar osoo qoricha kana fudhachuutti fufee jechuudha laala qullaa kiyya muluu qullaa kiyya katamaatan adaamaatan akkanatti zoora ture bar akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoota YouTube marti keessanuu bakka jirtanitti nagaan koo isin qaqqabu jecha ani hadha wannuma haasa'u wannuma jedhu wallaalee noo laachiseen dhufe ajandaa samoona yaasuun gadhiisaa jiru argaa jirtu ayyuun teessan qorichatu barbaachisaa qorichatu ishee barbaachisaa dhukkubsataa jirti jedhee mana qoricha aadaa deemee anaafis Sayidoodhaaf qoricha barbaadee dhufe bakka ani mana hin jirretti bakka hin jirretti mana osoo seeniin ayyuun jirti jedhee gaafatee hin jirtu dalagduu mana keessa jirtutti kennee deeme achi bilbilaan naa bilbilee heeloo ayyuu mana dhufee si dhabe qorichallee si kaayeera tokkommoo diddibattee gabbaataa Sayidoo alaa galuu mana cas gootee diddibdee faafaa gootee akka inni si jaalatuuf akka ati jaalattuuf qoricha bareedaa jedhe ani immoo Sayidikiyya akka sirriitti na jaalatuuf akka sirriitti anatti dhiyaatuuf jedheen qoricha shaashambaa godhee dhiyeessee bareechee isa eegee Sayidoo kiyya kottu yaasuu hiriyaa keetitu qoricha kana si fide jeen dibaan nan dibaan sirriittu maaltu dhufe erga yaasuun qoricha sanaa fide booda ani wanni na dhibe jechuudha Sayid wanta akkanaati fudhu wanta itti ulamanii fi wanta qaama itti qatanidha qaama kees itti qatu jee zayitii wanta itti qatanii fi wanta ulamuudha ani gaafa Sayiditti kennu Sayidii maal jedha Sayidii ati fudhadhu si barbaachisanaan jedhan isaan lamaanuu ayyuu siif shaggaadha siif gaariidha jedhanii erganatti qoricha naa kenne booda ani ayyuun teechan kaa Sayidikiyya naa jaalatu babbareedee fi faafash jedhee wanta akkanatti mana keessaa qalqal kan na godhu kun na haadhiisu jee diddibadhee maal jedheen isa eegaa erga qoricha san dibachuu jalqabe kayitoo kafana kee baasitoo badi na godha maallaqni Sayid harka kiyyatti naa kennu waa takka mucuq wanna itti rabba'u hin nyaadhu wanna garaa na gahu hin nyaadhu akka namaa kafana hin bitanne maallaqni eessaa akka deemu hin beeku erga hoomiti erga yaasuun qoricha sanatti fidee booda kiloota ammayyuu badi na godhe asin godhito gara bakka biyyan taane gara affaar kana faa gara qilee kana faa seni na godha ani yaasuun kun maal narraa qabaa ani maraadhee erga uffata kiyya ofirraa baasee gatee booda yaasuu Sumayyaatti akka deebi'uudhaaf immoo ayyuu akka jibbuudhaaf immoo maalidha yaanni kee yaasuu yaada akkamii narraa qabdaan jedhe silaa ati akka naan jettetti qorichi kun kinoo voice iyyuu sin hin dhageessisa voice isa maal naan jedhe ayyuu waa takka yaadda'in Sayidoon kee si jaalata erga qoricha kana fayyadamte Sayidoo kee nagiyaan argata waa takka hin taatu natti amaanaa kennadhu naan jee tolee jedhe erga fuudhuu jalqabe kinooti kan namni na jibbisiise Sayidoon amma akka duraanii Sayidoo jechuu dhiiseeraan maalla qorichaan akka isa jibbuuf immoo qoricha inni akka na jibbuuf immoo amma faala halkan faara fi abjuu keessa jechuudha abjuu keessa maala yaada waa'ee pileenii kana faa yaada pileenii osoo naabitee jee yaada achimatti xiqqoo ture immoo maaltu na yaati kana dafqa narraan kuteet dafqa akkanatti narraan kuteet kafana kee baasitoo illim jedhitoo jechuudha gara affaar kana laal illim jedhi badi too sogidda kana oomishitoo gurguri naan jedhamu amma immoo xiqqoo taayetti yaadu immoo yakki sogiddi siin taatu jedhe immoo amma immoo dhiyoo kana gaaf kaan offannisiitoo biljeetoo duyi na godhe
Offannisuudhaaf tushaa maal qopheesse ollaan marti yaa'ee jedhee fannoo kana narraa kaasee gaafa lafa na teechisu. Ayyuu maal taate naan jedhan. Maaliin ta'in jedhe. Maal fannista maal taate maaloo maal taate akkana taate naan jedhan. Tee abjuu keessan jira hin jedhe. Ana toffannise eessi toffannise. Achi bakka yaasuun qoricha maraatu natti kennee jedhee yaade. Kun maraatummaa dhaka. Osoo hin offannisin barbaadin offannisen argadde of. Ani barbaanne bar. Garuu qoricha erga fudhadhe booda akkasii godhe. Amma ka maaltu ta'e seetan. Gaafa offannisuuf gubbaa ba'ee ollaan birmatee ganna buusu daqiiqaa 30 booda Sayidoon kiyya kaa makiinaa isaa kaasee babababam jecha mana kachi jedhe ka. Ani immoo yaasuun se'e. Amma maal riba keessan jira. Of hin beeku haa takka of hin beeku. Yaasudha jedhee albee kaasee itti diruuf taanaan yaa bishaan diinaan jee xiffiidhaan cambaa. Kunatti godhu. Asuma garagaree ol ka'u. Yaa Sayidoo kiyya. Ana Sayidoo kiyya jedhee irratti maramee boo'ee. Ani si jalaa duureedha. Yaasuun kun qoricha san erga fidee booda kinooti. Qoricha san naa kennee du'uuf, na ajjeesuuf, ati akka na jibbituuf qoricha san natti fidee yaasuun bakka jirutti naa qabamu. Ayyuu hilkaan narraa baaste jedhee wanfala kafaluu isaatii. Ani immoo nan hojjedhaa fi kanaaf dhiifama naa godhe. Ani bar gaafa dhiifama gaafadhee hoolaa bitee qaluuf saniyyuu gaafa foon nyaadhu akkanatti na laala. Kanatti na laala. Miqqanyaadha. Silaa dhiifama naa goote osoo foon san nyaadhe maal rakkoo qaba. Ati edaa shiira naa xaxxeeti. Shiira guddaa naa xaxxee qoricha kana naa kennuudhaaf dhiifama si godheeraayyuu rakkoon qabu jettee shiira kana erga naa xaxxee booda qoricha kana naa kennite nama raachuu edda. Rabbitu naa ga'e bar. Rabbitu na qaqqabe bar. Osoo qoricha kana fudhachuu itti fufe jechuudha. Laala qullaa kiyya, muluu qullaa kiyya. Katamaatan Adaamaatan akkanatti zoora ture bar. Rabbitu na baase bar. Qoricha kana dhiisuun qaba jedhee hoondhiisu kiyyuu nagaa koo argadhe. Gaafa qoricha san fudhadhoo. Nama akkana deemuutu akkanatti deemuu jalqaba laala. Dulanqatti jeen deema amma erga qoricha san fudhadhe akkanatti deema laala. Akkanatti bakka okkolaan deema. Kuni kaa fayyaa dhare amma fayyaa kiyyaa taateeti. Ani amma yaasu wanni hin barbaadu. Amsa yaasuudhaafan qabu. Yaasu biraan naa gahaa. Tokkoffaa yaasu qorichi kun Sayid akka na jaalatuuf moo akka na jibbuufi. Tokko lammata maaliif jiru kiyya keessaa hin baane. Hilkaan keessaa baasee miti bakka warqee sifan goosisa bakka na dhiisi. Sadaffaa wal arginee haasa'uu qabda. Anaaf wal arginee haasa'uu qabda. Dhimma kanaan wal arginee haasa'uu qabda. Arfaffaa immoo namicha qoricha irraa fudhatte san bira nageessuu qabda. Maaliif ani maallaqni sana harka barakatu dhiisteerti. Deemee du'aayi naa godhee narraa kaasu ani qoricha kana. Hin fedhu bakka. Bakka namicha isa bira nageessi Finfinnee jira moo echa jira? Bakka kanallee naa deebisi. Bakka namicha jiru nageessi du'aayi naa godhu bakka narraa kaasu. Ayyuun teektam maallaqni kiloo barakatu fi dide. 400 1800 joo bar jaaladheeti miti. Erga qoricha kan fudhachuu jalqabe bar birri na harka taa'uu dhiistee bar. Waa takka hin qabu bar. Warri immoo qarshii jaalatta ati qarshii malee Sayidoo hin feetu warroota naan jettaniif ani Sayidoo kiyya osoo fedhu baadhe maalifan isatti heerumaan jedhe. Maaliif Sayidoo dhiyaachuu barbaade? Abbaan feetan waan feetan jedhuu dandeessu. Ani Sayidoo kiyya lubbuu kiyya caalan jaaladha. Warra maallaqa jaalatta jettanis nin jaaladha isin hin galchu. Ani Sayidoo kiyyas nin jaaladha. Akkan isa jaaladhu immoo inni hin beeka. Hoo inni beeke immoo inni gaadha. Namni biraa akka beeku hin barbaadu anu. Anaaf inni yoo beekne gaadha. Gaafa Sayid gaafadhu maal naan jee yaasuun akkana hin godhu ayyuu. Inni sumaa yaadeeti lakkii nama akkanaati miti naan jedhe. Maali dharee? Inni maalidha moo ija namaan na nyaate? Amma garuu maala yaadee bakka yaasuu argadhee dirqama gaafachuu qaba. Wanni kun maali? Naa ibsi. Waati naa ibsuu dadhabde immoo namicha san bira nageessi jedhee adda baafadhee gaafachuu qaba. Kanaaf isa argadhee isin gaafadhee waan naan jedhullee isiniif hin fidaa.
mee walumaan ilaala hoo budaan jaratti illee na nyaatte yaa rabbii kiyya narraa kaasi budaan na nyaate yookaan immoo qoricha kanatu rakkoo qaba bakka ani beeku bicha maal akka ta'e hin beeku kana Said Yaasuun akkana hin goo erganaan jedhe Yaasuma waameeti of bira qabee taasoo akka Yaasuu qarqarachuu qaba bilee fi yaamee gara Adaamaa taa dhufu nin gaafadha kana wanti jiru video bira waan gol arginu deebii kana isin fideen dhufa Yaasuu gaafadhe suma osoo gaafadhe namuma beeku ra osoo gaafadhe wayyaa amma sanitti nagaan naatura isin jaaladha like share gochuudhaan videoon kiyya na ilaalaan isin jedha subscribe godhaa jira kuma 50 nagashaa isin jedheera nagaan naatura